Ustaaz, Raajii raajii ustaaz jettan. laala. Amma fakkeenya Ayyee namni ayyee. tokko amantii musliimaa qabatee Seexan. laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulullah Ni jedhee seena. qofaa fi Manqaa jannata hin man galu. na, ras, namni laa ilaaha illallah jedhe ibidda keessa abadan hin turu hadiisaa jira. Namni sirri. Waaq namni laa ilaaha illallah jedhe gartee biqal qalbii isaatiin dhugoomsee irra jiraate laa ilaaha illallah rabbiin tokkicha malee nabi Muhammad ergamaadha jedhe wa anna Iisaa rasuulullah namni jedhe ibiddan seenu. Hin seenu. Ishi ibiddan seen. Ani ishi laa ilaaha illallah Muhammadan Rasuulullah jedhee yoo ka nama ajjeesu ta'e yoo ka waa hatu ta'e yoo ka ejju yoo ta'e yani jannata hin Maal? gala laa ilaaha illallah Muhammadan Rasuulullah jedhee qofa. Waanuma akkas jedhee namni si godhe hin jiru. Namni akkas jedhee laa ilaaha illallah jedhee namni nama ajjeesu eessa? Maam nama na jeemne. Amma raajii akka ta'e iyyuu okay takka tuma tana si gaafadha. Masara masara raajii dhugaati moo sobdu? Raajii dhugaati. Fidi ragaa. Hin jirtu. Abbaan Masaafa fedhe irraa ni fida ragaa isaa ijaallaalee argaa Sammuu ragaa keetirraa naaf roobaa fiddaa duba. isaati. Maalirraa naaf fiddi? Raajii dhugaati sobaa maali? Jarri kun jarri kun raajii maqa gooftaa gooftaa Iyyasuus Yesuus Iyyasuus maqa jechaan oolan moon oolan. Rabbi kakadhe Galchite ustaaz bari biddatti akkuma isin nabiyyi naguma irra keessan deemna. jaalattanitti illee jaalatanii jibbitanii Eenyu jaalata? raajiin masarat taayee Sobduu jedhama raajoota sobduu naboota. raajiin Hin kijibaa katabadhaa qoya osoo dhage. waldaa kiristaanaa keessa jiraate gonkumaa tajaajiluu hin dhooggani malee Naa haa hojjetu himiin dhiisan. jedhee Yesuustu kijibe. Yesuus ni kijibee? Jechuun raajii kijibaa isaan waa uummata tajaajilu Aboo haa boqonnaa amantii san kiristaanaa baasee hin bakka qoyme bakka ittiin boqonnaa dhiisanii saniin kan hin baasa. Meeqa isaa boo naa hime abboo wanti nu dhiisee wangeela kanaa gara firraa wallahi dhiisee. Anuun beekaa Maatewos Maatewos keessaa Maatewos anuun beeka mataa torba anuun beeka. digdamii fi maali? Maatewos 24 irra jira. Raajii torba Torba Masarat meeqa taa'ee meeqarra jechuun dhugaa meeqaffaa? rabbi jechuudha. Dhugaa rabbi. Yesuus irra jaalattii bar waan waan hojii fokkottu Yesuus jedhuun tana waan fokkottu yaa warra hamoo hojjete jedhaan bari Yesuus. Hamoo. Maqaa rabbiitiin Ustaaz benu malee. isin Torba jaalanna kudha isin shan. tuni jibba malee Si wallahi. jaalan. Akka Aboo cinaacha si keenya jibbu sin jiran. kabitaatti isin Ana jaalanna. kufri kufrii tanaafis jaalan. Kufri waama jechuun waan ati waan waaqarra keessu kana jechaadha malee waan biraati miti bara. Laala akka jedhu. Akkana jedha laa 20 dhaggeeffadhu. Digdami takka irraa hin dubbisa. Akkana jedha. Yesuus achii adeemee gara kutaa biyya Xiroosii fi Sodoomitti sokke. Achumaan jiraamisa? Ee No, sokke. as miti ustaaz. 15 digde meeqa isa? Torba digde torba 21. Ee ka akkasii bara. Ah, bakka biraan dhaqee boocha kuteen. Subhaanallah. Dhugaa rabbi ustaaz jechuun obboleessi kee ofiin sagaduu ka bade ofii masgiida waan sadaqatu ka bade ofii ammoo bofa mana kaayee rakkoo horiitii hojjeta. Ah, Daa'imni nama jeena tanaa Taasaa kana ta'e. dhugaa rabbi. Islaama inni? Nama islaama keessaa jechuun ilaalaan Obboleessi masgiida kee islaama hin jedhe. sagada. Zakaa kan inni akka itti kennu hiyyeessota akka gargaaruuf yommuu inni immoo mana waa hojjeta laal callee laakkaa taa'ee gisee sagadu. Dhaggeeffadhu amma mee gosa sagalee waaqayyo dubbanna gurba obboleessa kee callee fi boofa qonxaalii waan adda addaa mana gurrate nurraa dhiise amma abjuun nu fiduu deemtaati. Okay akkana jedha Yesuus jaalala abbaa koo isa waaqarraa nama hojjetuun mootummaa waaqayyoo gala malee namni yaa gooftaa yaa gooftaa naan jechuu duwwaan itti galaa miti jedhe. Jaalala eenyu nama raawwatuu ta'e mootummaa Waaqayyoo gala sooretti. Jaalala Iyyasuus immoo jaalala Waaqayyo Abbaati. Inni yeroo biyya lafa jiru akka namaatti Laa itti fufee ilaaha nama ibsuu illallah. barsiisee. Ati biyya lafaa jirta moo biyya waaqarraa jirta? An biyya lafaa jira waan nama ta'eef inni amma Yeroo samii biyya irra lafaarra jirtu jaalala abbaa nama jaalala abbaa raawwattee mootummaa Waaqayyoo galta moo jaalala Iyyasuus? Barreeffamee Yesuusiif jira wanti abbaan illee tokkuma nu adda baafnee Ansan sin ilaalle nu gaafan tokko irraan sii isintu deebi'e. adda baasee Yesuus ilaala malee. Yesuus ni kijibe jaalala abbaa koo isa waaqarraa nama raawwatee mootummaa waaqayyoo gala jedhe dhuga moo soba? Dhugaa. Dhuga goobas kan Yesuusii miti miti. Walii galle Yesuusiif maali? abbaan Hin illee sodaatin tokkuma mee hin nuti adda sodaatin. baafnee hin ilaallu. Hin sodaatin. Yesuus adda baasee dubbate. Walitti guyyaa Adda isa baasee akkana jedhe jaalala abbaa kootii fi jaalala ilma isaa nama raawwatee mootummaa waaqayyoo gala jedhe moo jaalala abbaa koo duwwaa nama raawwatee mootummaa waaqayyoo gala jedhe. Yesuus gizee biyya lafaa kanarra jiru nama ta'ee gara biyya lafaa kanarra deddeebi'aa ture waan ta'eef akka Yeroo namaatti sanitti of akka inni barse warri nama okay barsiise. warri yeroo biyya lafaa jiru sabni isaa kallattiidhaan hafuuraan fooniin biyya lafaarra jiru jaalala abbaan raawwachuu turan moo jaalala ilmaan raawwachuu turan. Yeroo Yesuus gara biyya lafaa kanarra jiru Yesuus ama Phexrosiin maal jedhe seetan? Aboo Yaa waa'ee Rabbi Phexros rabbiin hin nutti gaafanne. garsiisi Phexros. Halloo. Ila Phexros akkas jedheeni Anchi jennaani. sharmaarkee raffiste Ati nu haga jala. ammaa Wallaahi. Osuma ati kana. haga ammaa na waliin deemta Waaqa malee lakki na hin rafne beektu. hin rafne Namni maal ati si Afaan arge afaan Oromoo Harargee kanaatu hin galleefin seeboo yoo ani biyya ama 26 biraa deemne walitti baxabbaxame malee Daal walitti ustaada makaa maal afaan seetanii biyya beektaa? Nama akka sooreetiidha nutiitu karaa keessaatii wajji haasawaa. Nama akka akkaati. keetii kitaaba qabatee si Ee wajji as dhugaa ka'u gurguddaa. Ee asuma walla as baasi dhagaa. nama biraa nama Hundi biraa ni diddee bar. jira. Ee na guddaa Kanaaf tuffatanii sagantaa hawwate keellaan nama maal ta'e Laala nama isin dhibba nama diddee afurii tuffatina. oliitu daawwachuu jira. Kanaafuu namoota Subhaanallah. namoota biraatiif carraa yoo Mee kennite gaariidha. eenyu Sooreetii fi nuti karaa paastera keessaatii wajjin haasofna. Nama walii biraatiif galle carraa kana. kenni. Sooreetiin Yaa xarafa muramtee jirti. muramtee Xarafa jirti arsiiru. karaa karaa iyya.